Isa sila mo. Isan sila posti gore akka mo firka kabda mo akka mo baafte ta firka. Jechuun jechuun isa kana sii kenneen isa fudhaa kan ta'e. Abbootiin fuutuu laantanicha naadhiisee dhugaa dubbachuuf. Abboos isa sana dhiisiidhaan isa inni silaa kun waan tolchame anumaa jecha anaa jechan jedhe dhiifama. Waan tolchame biyyuma lafaatti gad ergame fakkaata. Ishi ollaa keetti immoo na galchisi. Shugguxiidhaan mi'a namaaf ta'a. Kamiifuun talicha sittan ergaa ilaalladhuuti. Hai. Nama raruu miti amma wanti si garuu qabu ilaalladhu jalqaba callisi. Abool akkuma dingataa ol kaatee naa hin argee. Maamna shakkii taate yaa uuzu billa habiibi ansi ani hiriyaa keetti barnaan shakkiin kan wayi. Amma isuma dhugaa utuu fuutee mana kee an dhufe manatti nagattee hin deemtu. Dhala maamna biratti hin dhiifta. Hai baltaazariin na seete moo nama bara. Warabbi anutu anaatii gaalaa fakkeenyaaf an alga kilaasii tokko keessatti isin dhiisee suuqii dhaqee nu faye. Kaayiriidhuma intalli moola jinqaayira qoo'ee natti dawwalaayira. Okay. Sagaleen maaf ol jechuu dide? Sagaleen isaa ol jechuu dide siin dhageessisa jennaan. Wallaahi billaahi. Sagaleen kee hin jiru mo'itii godhatteerta. Fittee? Musliimaan immoo piraankii godha naanna jala jirti kuna. Wallaahi billaahi. Na jala jirti. Sagaleen isaan dhaga'amu? Baay'ee miti hin dhaga'ama. Sii ta'eeraa kamiif gurbaan? Amma ol qabeera. Dubbatiin amma maal jennee? Aboon talli bu'aa jirti kottuu guruppiin isinii dhaggeeffatu waan isin jettu. Intala moo intala dhaggeeffadhaa? Jechuun dhuftee uma guruppii seentee waan ta'e dubbattee yookaan tasgabbeessitee yookaan siin fedhu itti ilaalte viidiyoodha. Okay. Meerre? Guruppii fiduu. Fidi kattanii maa fidi sin jaallu elee Sin jaallu nafa ammaa hin qabu eeliin tasgabbeessi. Yoollee qaba itti rakkoon qabu. Bakka fuutee uma qalalli goota ollaa keessan ittiin galaa gidduu deemta. Siiban buula. Ramoo masiin buula gaazaa dibanya irratti. Rawaansa. Habibi Oromoon tokko hidhame miti. Moo tokko jaartii naarre. Akkam garaa jabaatte akka waan fudhattee duutuu wayi.
Abda keeffadhu. Hmm. Hundaan si yaamu. Hmm. Nagay. Ayyee. Waan tokko si. Alagee kamii. Hmm. Kanaan sagala jaallachuu dandeessi yookaan sagala hubuu danda'a garuu waan tokko qofaan fuula dhagaye. Isii silaa isiin gadhiisee moo? Dhageeffadhu. Hmm. Qoyita. Sagala jaallachuu dandeessi yeroo waan tokkoon fuudha. Ati manaa kiyya kabajamtuun tokkittiin dhuma taati booddee. Ati ijoollee koo tokko. Akka kan kee ammaani sin jaalla jedheen kanatti si jaallatte jette kaaya. Asitti gadiin qaba gadheen na galaafachuufi. Tokkummaa. Na argaa jira natti fakkaata wallaahi. Wallaahi na argaa jira. Amma akkam tokkummaan sii ta'eera natti maqaan kee maal jedhama ani dhugaa. Jecha ayyee makuma keessa kana guutuu sanatti Layla tokkummaan sii ta'eera. Maasuma giddiidhaan jaarsummaa galaara maaliif beekaan? Naaf ta'a jette miti. Laa akkati yaadduttu naaf ta'a? Ollaa keessan ittiin gala. Siifa ta'e na ollaa keessan ittiin gala walitti isin fidaaf shiriyoosii wal loltanis. Waa'ee jaarsaa kana nan beeka. Maatuunaan wanni innoo dideeraa gidduu maanitti na hidhaarta malee. Ati mucaalumti sii ta'uu kanatti himee. An nama biraan naa ta'e dhiifa manaa godhi. Hindinne utuu si arge hindi dubara. Bakka ani Eenyuun inni? ana nama biraan naa ta'e bakka namni naa ta'e sun immoo qabameera garuu laa akka shari'aatti maa godhutti hin taa'edhani. Maqaan isaa maal jedhama? Maqaan isaa maqaa keetiin. Maqaa isaa qofa natti himi. Maqaan isaa moo? Maqaa keetiin. Laa ilaaha illallah. No, isa maqaa kootiin tokko kanan biraa fi dhugaa dubbachuuf. Kan keetii miti. Laa hin ta'u. Kan keessattuu tokko ta'e malee. Maqaan keenya tokko taanaan mataan keenyas tokkuma. Lakki tokko miti sitti fakkaate. Hayyee maqaa eessa jiraata gurbichi? Gurbichi moo? Biyya jiraata. Biyya jiraata. Okay, biyyatti jirtu hin jiru. Bakki jiru biyya nan jiru. Ituu biyyatti jiraate egaa akkuma taatanii walitti isin finnaa. Amma moofsaa jiraadhaa agasitti. Amma sitti obsinee teenyu wayyantu. Ofsaa agasitti. Ofsuun gaariidha. Abshir. Annaa nagaadhaati kan kanarraa natti fayyaa kenna. Wallahi nagaa alhamdulillah. Qorataas maamiliki. Maafa miliqareetti walitti jara geessuuf ani ana miti bar nama biraati. Kana dhugaa dubbachuuf shamarran nan jaallattu waan isaan beeku. Argaa kun dandeessu. Nan amanan bar. Nan amanan akka zeddoon shamarran dhiira diimaa hin amaninaa bakka inni jirutti ajjeesaa akkuma siin jette nan amanan waan isaan beekuan. Layla. Wayye. Wayyeen jedhiin kaate haa jedhi maali waay. Wayyeen jedhamu bara. Nan qaanfadhe obsin billa. Namoonni akkanaa fikiriin qabanii qabeenyaan naman dhiisan wara. Wallaahi billaahi nama of hirkana
fattee olte bara na ajjeesti siin akkanaa dhugaa dubbachuuf sanattaltuu wayti waa'ee jaalalaan beekti kan tanaa mana galchiti baga miliqee abu tokkummaa harkan buusee tokkummaa mana hidhaa galchisiise ennaan dide bara wallahi billahi mana hidhaan galchisiise ennaan dide bara dhiifa manaa godhi wallahi utuun sitti nimin si baasu kun tokkeessuma ammaatii bareednan ammasiin jedhe sagaleen kee asirra ture garuu duba gadi hin qabe malee beeka maa akkana godhataadha moo godhataadha biiftuu maraattuu fidime no wanti isin har'a naa beekuu qabdanu qorataan singiliidha akkuma akka hasumaanuu naa beeka qorataan singiliidha wallahi billahi singiliidha hin taphatan qoosa waa hunda bakka jiramti waan baay'ee jechuu danda'a garuu qorataan singiliidha jechuun immoo kottaa na jaalladha kottaa haayee jechuu miti naa hubadhaa asitti ani singilummaa kanaan hin jiraadha bakka zanaa fataa'ee jiraachuun barbaada eessa bultee minaaminii girri kanan danda'u wallan danda'u biqiltuu fidii dalicha magaruu tokkummaadhaan ta'a miti wallahi giddumaan ka'ee wal hirka buusuu laata musliimaan moo na ajjeeftiidha wallahi billan na ajjeeftiidha